Obboleessa Islaamaa, akkamitti jannata keessatti mana jaarrachuu dandeessa kan jedhu waliin laalla. Addunyaa kanatti mana tokko jaarrachuudhaaf biddir isheentee, duubee isheentee, ol utaaltee, gadi utaaltee, kan beektu kadhattee, maal jettee, waan sagal taatee, eeggattee, hirriiba dhabdee mana duniyaadhaa kana jaaruudhaaf cinqamta. Manni duniyaa kuni garuu akka inni yookiin gubachuu yookiin gadi liqinfamuu yookiin waa tokko tahuu irraa najaan baanes numa beekta. Manichi waa tokko tahuu dhabullee ati akka abadan keessa hin jiraanne ni beekta. Garuu bifa kamiini mana abadan taa'u, ka atis keessa teessu, ka keessatti hin dulloomne, ka umrii ka doon hin jirre, mana akkasii bifa kamiin jaarrachuu dandeessa kan jedhu waliin laalla obboleeyyan Islaamaa. Yaa obboleeyyan, كم يسعى الإنسان ويشقى في هذه الحياة الدنيا ليبني له بيتا فيها فيخسر من ماله وجهده وفكره ووقته ما لا يخطر على بال. Agartee jireenya duniyaa sanatti mana jaarrachuudha jee namni ol utaalee gadi utaalee waa hedduu ta'a. Mee biyya keenya sanitti mana jaarrachuuf akkasiin qaba. Osoo garuu biyya guddatte akka biyya Saudii akka biyya adda addaa keessatti mana milkii fudhattaa akka barbaadde jiraattaa wanni sodaattullee hin jiru jinsiyyaadha fudhatta soo jedhaniini waan namni rakaa 100 guyyaanii sharxii salaata soo siin jaani numa salaatta rakaa 100 guyyaanii salaatteetuma mana Saudii keessatti mallaqta. Saudii mee immoo biyya guddateemi biyyuma keenya keessatti mana gaarii fooqa 3 4 tokko magaalaa Finfinnee keessa bakka gaariidha argatte soo siin jaani mee rakaa 12 salaadhuuti waan hangasiin argattaa soo siin jaani rabbi jii guyyutti guuntu salaadhu siin jaan rakaa 12 fi rakaa 100 tokkon salaattu garuu waa hedduudha. Garuu bifi jannata keessatti manattiin jaarratan ni jira. Bifi jannata keessatti ashaakiltiin namaa dhaabamu ni jira. Bifi jannata keessatti akka duniyaatti mana ofiidhaa xaawulaa adda addaa soofanii mana ofii bareechan waan immoo gartee jannata keessatti mana ofii ittiin bareechantu jira. Suni guutuun duniyaa kanarratti osoo hin du'ini waggaa ammaa eega du'anii guyyaan qiyaamaa ammaa fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir gariin gara jannataa gariin gara jahannamaa eega deemu yeroo sanitti gartee wanni amma har'a godhamuu danda'u kun tokkollee godhamuu hin danda'u. Obboleeyyan Islaamaa, jannanni akka keenya bulukaa simmintootii fi biyyootii fi dhakaatiin jaarrama kan seene binaa'uhaa labinatun min fidda wa labinatun min dhahab. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam jaarri ishiidhaa agartee bulukiin ishiidhaa warqii fi halkoodhaan kan taate jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dalagaa hedduu bifa namni jannata keessatti mana ittiin jaarratuun bifa jannata keessatti manni ittiin namaa jaarramuun agartee waan adda addaa dubbataniiran. هناك أيها الأحبة أعمال رتب عليها النبي صلى الله عليه وسلم أن من عملها فإن الله يبني له بيتا في الجنة من هذه الأعمال. إرجما ربي متى دريتو قد نجرا كنمني واسد لك ربي سبحانه وتعالى جنة كيست من نما جارو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جلك برت إرجما ربي والنجرا من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. نمن ربي جري مسجد جاري ربي سبحانه وتعالى جنة خيسة من ساف جارة. رواية بخاري مسلمي. أبليين إسلاما أوقاف مسجد خيستي مسجد جارتشو خيستي ورد أدى خيستي مخاتشو خيستي أغرتي جنة خيستي من نسي جارمو تجري جيشورا. كبيرة قراءة سورة الإخلاص والله فادا يا أبليين سورة قل الله دا سورة أم إخلاص جرمو قل الله دا خنا قرأودا yeroo meeqa qara'uudhaan jannanni mana keessatti ijaarama beektu. Qaala sallallahu alayhi wasallam man qara'a qul huwa allahu ahad namni qul huwa allahu ahad hanga dhuma dhuba ishiidhaatti yeroo 10 qara'e 10 marraati yeroo 10 namni ishii qara'e bana allahu lahu baytan fil janna rabbiin jannata keessatti mana isaa ijaara. Agartee hadiisa Mu'aaz ibn Anas Albaaniin hadiisi kun sahiihaa jedhee ni jira. Suuraa qul huwallaadha. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد جدتنا دقيقة تخيست نبري وقو خدان كان قرأو دندوتنا نمني وقو خدان قرأ إرقما ربي صلى الله عليه وسلم جنة خيست من نجار ما أفجده وأن سلبا يا بلغين إسلاما قل الله ممن اسم خيسا دوتو خنا اسم غنا خيسا تدل يوخين دلومتي آخرة دوتو خنا يجو يوخين أما مخنا برم افتاح خيسا دوتين بيغن خنا kanuma mee mana nagaa tokko sii kenninaa qul allah guyyaaniin yeroo 100 qara isoo sin jedhaniin qaraatu isa rabbii kanan dhugeessine ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم سمو سادات هندبته.